Wasfii iimaanaa tiin warra ajajni itti kennamu san yaama. Qur'aana dhaggeeffadhu qaceellutti. Maaliif? Li'anna al-iimaana yaqtadi al-adla. Nama iimaana qabuutu haqa dalaguu danda'a. Nama iimaana qabuutu nama wal qixxeessuu danda'a. Nama iimaana qabuutu ija takkaan nama laaluu danda'a. Ana nama agarsiisuuf Qur'aanni akkana ajaja. فيقول سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا كونوا قوامين لله شهداء بالقسط لا يجرمنكم شنآن قوم على ألا تعدلوا اعدلوا هو أقرب للتقوى. Ajaja kana wayta nutti kennu Rabbiin ummata kam ajaju jira? Ummata kamitti haasa'u jira? Warra iimaana qabutti haasa'u jira. Warra ajaja kanaaf kabajaa kennu. Warra ajaja kanaaf ulfina kennu. Warra iimaanni isaan keessa jiru ajaja kana akka kabajan isaan taasisu. Warra sanitti haasawa Rabbi. Yaa ayyuhalladhiina aamanuu akkana jee Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Kuunuu qawwaamiina akkana jee ajaja kenna. Qawwaamiina lillaahi shuhadaa'a bilqist. Haqaan dhaabbadha. Haqaan jiraadha. Haqaaf jiraadha. Adlii dalaga. Nama jaalattuu fi ka jibbitu jidduutti illee, nama yaadan wal dhabduu fi ka yaadni tokko si ta'e jidduutti illee adlii dalaga. Hayni ka Rabbiiti. Nama amane adlii dalaguuf iimaanni kee jiraatu qaba. Ajajuma Rabbii hujitti hiikufu iimaanni jiraatu qaba. Adlii dalaguun, haqa dalaguu dhabuun iimaana keetirraa rakkoo fida. Iimaana keetirra dhiibbaa fida. Iimaana keetirratti hanqina fida. Kana nu ajaja Rabbi subhaanahu wa ta'ala. وعندما يأمر الإسلام بالصدق dhugatti yoo nu ajaju, dhugaa dubbadha, dhugaaf jiraadha, dhugaan jiraadha, warra dhugaa wajji jiraadha. Akkasii beek, dhugaa dubbadhu, dhugaaf jiraadhu, dhugaan jiraadhu, warra dhugaa wajji jiraadhu. Ajaja kana wayta nutti kennu Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa maal ja'a? Yaa ayyuha alladhiina aamanu ittaqullaha wa kuunuu ma'a saadiqiin. Qaceelloo dhaggeeffadhu mee. Ija gatii itti kenni. Hin mugin. Hin mugin, yeroo dheeraa muyde. Yeroo dheeraa raftelleedha. Ganallee yeroo dheeraa rafta. Ganallee hirriiba namni irraa sin kaafne rafta. Hin mugin. Hin mugin. Dubbii nama muysiisuu miti. Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa dhugatti wayta nu ajaju, dhugaaf jiraachutti nu ajaju, dhugaa dubbatutti nu ajaju, yaa ayyuha alladhiina aamanu ittaqullaha wa kuunuu ma'a saadiqiin. Kana jedha Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa. Dura iimaana dubbateet san booda dhugaa dubbadhaa nuun jee. Dhugaa dubbatuun akhlaaqa islaamaati. Dhugaa dubbatuun haala bareedaa, haala cimaa islaamummaan itti nama ajajjeedha. Dhugaa dubbatuun gabroonni Rabbi irraa milkaawe. Dhugaa dalaguudhaan milkaawe. Haadhaa yawmu yanfa'u saadiqiina sidquhum. Akkasii beek. Dhugaaf jiraatuun, dhugaan jiraatuun guyyaa gabroota fayyadu. Haadhaa yawmu yanfa'u saadiqiina sidquhum. Dhugaatu Rabbi bira nama baasa. Dhugaatu duniyaa irratti illee si baasa. Dhugaatu azaaba jala illee si baasa. Dhugaatu jannata illee si kenna. Alaykum bisidqi fa inna sidqa yahdi ila albirri wa inna albirra yahdi ila aljanna jedhan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dhugaa qabadha, dhugaa dubbadha, dhugaaf jiraadha. Dhugaan karaa gaariin nama qajeelchite. Karaan gaariin jannatan nama qajeelchaa jedha. Iimaana dubbateet sidqii dubbate Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Dhugaan fi iimaanni walitti hidhaadha. Sobni iimaana namaa hanqisa. Sobni iimaana namaa fashalsa. Sobni iimaana namaa dadhabsiisa. Allaahumma zeeroo godhallee afaan guuttadhee waan jiru iimaana namaa barakaa keessaa fuudha kijibni, sobni. Tanaaf Rabbi ittaqullaha wa kuunuu ma'a saadiqiin nuun jedha. وهناك آيات كثيرة توضح هذه العلاقة العظيمة بين الإيمان والأخلاق. آيات hedduu Qur'aana keessa jira. Fakkeenya hedduu jira. Naamusa adaba Islaamni itti nu ajajee fi akhlaaqa fi iimaanni akka walii hidhaate. Namni tokko Islaamummaa himatee, shahaadaa qabaatee, salaatee, soomanallee soomanee, salaatallee yeroo takka takka irra buusaa, yeroo gama hujii deeme yoo ka kijibu ta'e, yoo ka sobu ta'e, yoo ka gowwoomsu ta'e, yeroo gama gad deebi'e ribaa dalage, dhala dalage, yoo gamana deebi'e waan Rabbii haraam irra godhe, yoo fedhe dhuge, yoo fedhe sobe, yoo fedhe immoo badii dalage, yoo fedhe haraam dalage. Ammoo namtichi kun iimaana warra iimaanaa keessatti. Namnilleen namtichi kun miseensa keenya jechutti lakkaawe. Innilleen akkasi uf yaade. Dubbiin akkanatti hamtuudhaan jirtu beeka. Dubbiin akka kanatti fokkattuu hin jirtu. Akhlaaqni kun si diigame jennaan amantiin tee dhiibbaan irra dhufe jechuudha. Kana haalli fokkataan tokko. Tanaaqudaati jedhaniin waa lama kan wal faallessu. Namticha tokko ka ashhadu an laa ilaaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasuulullah jedhu. Rabbi gabbaramaan si malee hin jiru si jalattiin bula jee. Ajaja keetiin qeebala jee. Yoggaa gama hujii deebe immoo dhibbaa dhibbatti hujiidhaan ajaja san faalleesse kana ka islaamummaa irratti rakkoo qabu. Fuula durallee wani nama sodaachisu islaamummaaf fashala ta'u ilmoon islaamummaan akka ilmootti hin dabarre taasisu hujii dhabuu kan afaanin malee hujiin dhabamuu jechuudha. Islaamummaa jechuun hujii qacellotti amanaa hujii hojjennu tanaatu islaamummaadha. Hujii tana wanni ilmoon nurraa dhaaltu wanni namni biroo dhabes tana afaanin haasawuu yoo ta'e fakkeessuu yoo ta'e gaabii uffatuu yoo ta'e naxalaa uffatuu yoo ta'e hunditti jiraa beeka. Ee miskiina. Amma sii galaa? Shi'aara kanaami mallattoo tana qofaami islaamummaan. Islaamummaan hujii fi hojmaata keenya kana. Hojii fi hojmaanni dhabamnaan hojii fi hojmaanni guyyatti dalaynu kana keessaa islaamummaan dhabamnaan islaamummaan dars carqii sii marataa jirti beekitu. Kana Rabbi subhaanahu wa ta'ala hoggaa nu ajaju akkana jedha. Hiinamaa ya'muru bilqawli sadiid yarbitu baynahu wa bayna al-iimaan yaquulu tabaaraka wa ta'ala yaa ayyuha alladhiina aamanu ittaqullaha wa quuluu qawlan sadiida. Yaa warra Rabbitti amantan na sodaadha jecha sirrii jaa. Jechoonni ni eegamaa beek. Jechoonni ni mazzanamaa beek. Jechoonni murteessaa beek. Haasawni sirraa bahu iimaana keetitti qajeelcha. Haasawni afaan keetirraa bahu adaba kee ibsa. Haasawni sirraa bahu yoo fokkataa ta'e fashala kee ibsa. Waan ati irra jirtu namtichi tokko beekuudhaaf waytuma inni haasawe beekta. Akkasii beek. Namni yoo afaan isaa ziibbaa godhe namtichi kun maalirra jira? Maal namtichi kun ilaalchi isaa maali? Sidhi akkattuu si dhibaa beek. Duniyumattuu caal namtichi tokko jennaan namtichi kun maali buuse? Maalirratti use? Maaliin gaxuuse? Rakkisaa beek. Haga namtichi hin dubbatinitti waan inni ta'e beekuu hin dandeessu. Haasawni an haasawu ati haasoytu maalummaa kee ibsa. Adabaan haasawuun kee adaba qabeenya kee garsiisa. Akka maleetti adaba dhabuun haasawuun adaba dhaba kee garsiisa. Gadaa haasawni itti bade. Gadaa san jirra amma. Gadaa haasawni itti fashale. Gadaa namni gariin keessaawuu miilli xiqqaan haasawa isaa eeggatuu dadhabe. Gadaa sobduus akkuma nama dhugaa dubbatee ta'a. Waan feete hojjettus inumaa feemasa taatee maashaa Allah yoo feete ma'aragii adda addaa sii kennan lakkuma buufaa taatuni darajaa argatta duuba. Yaati alannaasu sanawaatun khaddaa'a. Gadaa sobaa, gadaa dagiinsaa, gadaa namni keessa dagamuutu ummata irratti dhufuu ta'a jee Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ka kijibaan keessatti nama dhugaa dubbatu ta'u. Namni amaanaa hin qabne nama amaanaa qabu ta'u. Namni adaba hin qabne akka nama adaba hin qabnetti ilaalamu. Gadaa santu dhufa jee Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wahiina ya'muru mu'mina Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa wayta nu ajaju yaada fokkataa zannii fokkattuu ilaalcha fokkataa namarratti hin fudhatinaa. Sehaa hamtuu naman sehinaa hin hamatinaa nama walitti hin dirinaa naman hamatinaa nama walitti hin dirinaa maqaa namaan balleessinaa nama gatiin dhoorginaa. Wayta nu ajaju maal ja'a? Haala fokkataa kana akka dhiifnu, haala namarraa hin bareenne kana hogga dhiifnu, akka dhiifnee gama haala nagayaa dhufnu wayta nu ajaju maal ja'a? Yaa ayyuha alladhiina aamanu ijtanibuu kathiiran min adh-dhanni inna ba'da adh-dhanni ithmun walaa tajassasuu walaa yaghtab ba'dukum ba'da. Hogga ajaja kana nuu kennu maal jedha? Dura yaa ayyuhalladhiina aamanuu jedha. Hujii tanaa fi iimaana walitti hidhaan. Namni waan fokkataa kana dhiisuu danda'u nama iimaana qabu. Abdallah ibn Mas'ud akkana jedhe. Hoggaa Qur'aana keessatti radiyallahu anhu wa ardaa. Wayta Qur'aana keessatti yaa ayyuhalladhiina aamanuu jechuu agarte. Wahuma lamaaf deemaa beeki jedhe. Yoo wahitti si ajajuu deema, yoo wahirraa si dhoorkuu deema jedhe. Yaa ayyuhalladhiina aamanuu bilaashumaan dhufu jedhe Abdallah bin Mas'ud sahaabiin kun. Yaa ayyuhalladhiina aamanuu jennaan gurra kee qaceellotti qili je. Yoo waa wayirraa si dhoorkuu deema Rabbiin, yoo waa wayitti si ajajuu deema. Akkana nuun jedha. Nabiin keenya alayhi salaatu wassalaam hadiisa isaa keessatti iimaanaa fi hujii bareedduun akka wal qabattuu taate Nabiin nuu ibse sallallahu alayhi wasallam. Yeroo kakate. Nabi alayhi salaatu wassalaam sahaabaa isaa dura taa'ee wallaahi laa yu'minu, wallaahi laa yu'minu, wallaahi laa yu'minu jedhan duuba. Ulfaate dubbiin kun sahaabatti duuba. Hoggu sadii jecha kana kakata. Wallaahi hin amanne jedha. Wallaahi hin amanne jedha. Wallaahi hin amanne jedha. Sahaaban ni rifatan. Man yaa Rasuulallah? Yaa ergamaa Rabbii, eenyu namumti akkanaa harkana irra kakattan eenyu hogga jedhan, man laa yu'minu jaaruhu bawaa'iqahu, namni oollansaa sharrii isaa ofirraa hin amanne, namni sun Rabbitti hin amanne jedhan. Laala akka akhlaaqa gartee wajji jireenya oollaa, wajji jireenyatii fi iimaanni walitti hidhaadha. Abadan kakatanii hoggu sadi. Nabii iimaana fideetu kana je'ee beek. Ka iimaana nu fidee je'ee beek kakatee wallaahi hin amanne je'e. Namni oollan isaa ofirraa shakku. Nama hamaa oollaa miidhu. Ka guyyuu oollaan ofirraa shakku. Namtichi kun borus maal nu fide? Har'as maal nu fide? Yaa Rabbi jalaa na baasa. Yaa Rabbi hamtuu namticha kanaa jala. Du'aayiin galgalaa ganama namtichuma sana ofirraa kadhatuu taate. Namtichi kun abadan Rabbitti hin amanne jedha. Masii galee mu'mina jechuun nama namni isa amane jee beeku. Man aminahu nnaasu alaa amwaalihim wa alaa dimaa'ihim. Nama mu'minaa jechuun nama mu'minni akka isaa namtichi kun horii kiyyan tuqu jee isa amane. Namtichi kun naamusa kiyyan tuqu jee isa amane. Namtichi kun humaa takkan miidhan isarraa natti hin geessu je'ee nama obboleeyyan isaa isa amanantu mu'mina je'ama jee Nabi sallallahu alaihi wasallam. Qaceelloon laali dubbii lamaan akkatti wal qabatu. Mu'mina ta'uuf ollaan nagaya sirraa harkatu qaba. Saahibni kee nagaya sirraa harkatu qaba. Maatiin tee nagaya dura maatumti wajji galtuu nagaya sirraa harkatu qaba. Gaafa kana ati mu'mina ta'uu dandeessa. Akkana nu barsiise Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kanaani akkana jedhe Nabi sallallahu alaihi wasallam. Man kaana yu'minu billahi wal yawmil aakhiri falyuhsin ilaa jaarihi. Dubbiin lamaan namni Rabbii fi guyyaa aakhiratti amane, Allahatti amane, guyyaan qiyaamaa ni dhufa jee amane, guyyaan galataa oollaa isatti tola haa ooluu jee Nabi sallallahu alaihi wasallam. Oollaa keetitti tola oolu. Oollaf toli jechuudha. Oollaf toli. Namaa toluu waa namaa kennuu qofaa mi beek. Haala bareedan oollaa wajji jiraadhu. Man kaana yu'minu billaahi yoo dhugumaan ka Rabbitti amantu taate. Masii gala lamaan kuni hujii fi wanni kuni wal qabataa ta'uu nu barsiise. Nabi alayhi salaatu wassalaam hadiisa hedduu keessatti iimaanaa fi hujii bareedduu walitti hidhe. Maal jedha? Laa yu'minu al-abdu al-iimaana kullahu hattaa yatruka al-kadhiba. Namni tokko iimaana sirrii amanuu hin danda'u haga kijiba dhiisutti. Kijiba tapha jedhanii kijiban jechuudha. Kijiba tapha keessa kijiban jee'u bara. Kijiba akkam jedhanii beekta? Hattaa yatruka al-kadhiba min al-mizaaha. Namni hoggaa kijibnee taphaaf hin jee jennaa beeka. Kijibnee biraanki biraankii ni beektaami? Mataa lafa kaayii taa'i akka nama hin beeknetti. Rabbi si beekaa beeka. Biraankii jechuun maal jechuudha? Dhugaadha. Dhugaadha hojiin sun. Akka jirutti jalarraa ila gubbatu hojii sobaati. Kanaatu miidiyaa irratti ol bahee biraankii goona jedhanii wama faranjiin goona. Namni shahaadaa qabu, namni Rabbitti amane, piraankii san keessa waan nama rifachiisu, waan namni yoo irraa gaggabe fayyuun isalleen sodaatu, sunillee dalagama. Jalarraa ilaa gubbatti. Nama du'e kaaftee yoo feete, ka jiru ajjeefta piraankii jechuudha. Jaartii mana jirtu hiitee yoo fette ta biroo fuusifta. Kijiba. Kan soba dhugaa fakkaate. Soba miidiyaa argate. Soba miidiyaa irratti bahe. Soba odoo muuxatuu osoo bubbuluu dhugaa fakkaate. Namoonni akka darasaa xixiqqaatii fi akka sheekaatilleen itti sharrak. Miskiina wallah. Masii gala. Bayti biyya wajjii balachu je'ee eega biyyi baqatte immoo baqanna je'ee darasichillee itti makame. Sheektichi akilleen sheekh Qalalaw. Sheekh Qalalawi beek. Sheekhaamii beek. Sheekh Qalalaw. Sheekha Amriin harkaa qalalau jira. Sunilleen itti makan. Sheekha keenya, guddaa keenya, hayyuu keenya jedhaniin duuba. Jarri hamaadhaa beek. Akkatti qalanii odoo amlee simmurree qal'oo sirraa baasaa beeki jarri hayyuu keenya, beekaa keenya. Bar ati waa laafaa miti. Ati bar nu hubattaa bar. Tanaaf si jaalladha. Ati nu hubattaa bar. Ee miskiin. Nu hubatta jechuun nu wajji laaqqatta jechuudha. Akkasii beek. Dhiisi sheeka gowwaa kanallee kalkalaw. Takkaa sheekumma san firraa dhiisi, takkaa gowwummaa tana dhiisi. Lamaan irraa lamaan waliin oofuuf hin jinqabin. Sobni kun dachii Rabbii guute hanga kana dhiisutti namni hin amanu jee Nabi sallallahu alaihi wasallam. ويبين أن من كمال الإيمان أن يحب المرء لأخيه ما يحب لنفسه. Iimaana irraa ijaan. Waan iimaana namaa guutu irraa ijaan. Waan ufiin jaalattu obboleessan keetiin jaalatu. Duniyaa fi akhiratti illee mina kheyri waan kheyrii ta'e minal kheyri jetti riwaayaan garii. Namni gariin sharri jaalata. Sharruma tiyya tanaan obboleessa kiyyaan jaaladha yoo jelle gaddaaf namni irraa kuni beeku. Minal kheyri jetti riwaayaan garii. Waan ufiin jaalattu tolturra guddina jaalatta obboleessa keetiin jaaladha. Argata jaalatta obboleessa keetiin jaaladha. Ibaadaa jaalatta obboleessa keetiin diin jaalatta obboleessa keetiin jaaladha. Yoo kanan goone iimaanni kee guutuu ta'uu hin danda'u jedha Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yeroo garii Nabi sallallahu alaihi wasallam qad rabaxa bayna al-iimaani wal hayaa. Hayaa fi kabajaa fi iimaana walitti hidhe Nabi sallallahu alaihi wasallam. Barsiisa adda ciruu hin taane. Duniyaan akhlaaqan barbaachisuu jette. Akkasii beeki warri kafare. Jiruu ufii abbaatu akka itti jiraatu filataa jette duniyaan. Akkasii beeki. Yoo akkas jennu taate iimaanarraa baane jechuudha. Rabbillee wal dhabne amantillee wal dhabne jechuudha. Tuutti Rabbi kafar akhlaaqa fi haalaa fi amalaa adaba wanni jedhan hin jiru. Akka itti jiraatu abbumaa filata. Na baasa akkana yoo jette yoo itti amante ni goota. Yoo naan ta'u jette immoo ni dhiifta. Akhlaaqni waan abbaati jedhan. Shu'uuna namaa keessan seenin jedhan. Waa'ee namaa keessan seenin jedhamee lafa kaayate jarri. Naaf feete akkasii. Osoo Rabbitti amannu, osoo dila kanatti amannu, waan Rabbiin jibbe irraa fagaannee waan Rabbiin jaalateetti nu ajaje hojjetu nuti iimaanni akkana jechuudha. Gabroonni kanaan beekaman jechuudha. Maal jedhan Nabi sallallahu alaihi wasallam? Al-hayaa'u min al-iimaani jedhan. Hayaan, kabajaan iimaana irraa ija. Hayaa kabajaa dhabuun iimaana dhaburraa ija. Yoo waa'u iimaanni da'iifurraa yoo waa'u hanqina iimaanaati jedha. Alaa laa iimaana liman laa hayaa lahu jedha. Abadan iimaana hin qabu namni hayaa kabajaa hin qabne. Hojii teenya eeynee, jecha keenya eeynee, Adeemsa keenya eeynee kabajaa tiffannee deemna. Kabajaa gad naqaan deemnu. Shiifa yaafataan deemnu. Nama fakkaataan deemnu. Warra diigamee wajjin diigamnu. Warra badee wajjin bannu. Warra haala amala dhabee wajji amala hin dhabnu. Wanni Islaamummaan ittiin bareedde hayaa fi kabajaa tana. Wanni Islaamummarraa warri ittiin amaninilleen faarse dhugaa dubbatu, amaanaa qabaatu, adlii qabaatu, diin ofirra cichuu. Kanaani haala bareedaa kanaan Islaamummaa faarsu. Nabi sallallahu alaihi wasallam namtichi tokko dhufee obboleessa isaa gorsa. Waa'ee hayaa keessatti jechuudha. Obboleessi hayaan irra guddattee akka malee ta'e. Lolaan tokko hayaa odoo jettu waa meeqa dhabdee akka waan akkana ji'uuti. Wallahi booda odoo deemtu jaartii us jalaan fuudhin. Isaa akkana qub tokko dhaabu kana Nabi arge sallallahu alaihi wasallam. Aboo dhiisi namticha kana jedhaniin al hayaa'u min al iimaan jedhan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dhiisi namticha kana akkuma Rabbiin uume irra dhiisi. Hayaa fi kabajaan tun iimaana irraa ibari jedhan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Baalagummaa kheyri seetanii gizee garii araadaa seete. Adaba dhabuu kheyri seete. Afaan wallaalee namni sirraa use malee jaalatee seete. Hogga waan hin feene afaan hin laayinu, hogga waan hin taane hojiin hojjannu. Namni akkanuma nu laalee hogga usu. Waan san kabajee seete. Arraba biroon naan jaa jee si sodaadha. Kun namtichi na arrabsaa'u magaalaa keessa jee si sodaadha. Balaa rafte fitti hin kaafnu jee akka rabbi keessa godhe haa ta'u jee si bira dabre. Sirraa jaalatee seete. Iimaanni akkas jedhaniin. Iimaana irraa ijaan namni rahmata walii godhuun jedha. Man lam yarham sagiirana wa yuwaqqir kabiirana laysa minnaa jedhan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Namni miila xiqqaaf rahmata hin goone, xiqqaan guddaaf hin kabajne nurraa miti jedhan. Shuuf kabajaa fi safuu tana shuuf abbummaa fi ilmummaa xiqqaa fi guddaa jidduu hariiroon jiru. Hariiroon nu jidduu jirtu miila xiqqaa fi guddaa jidduu, warri miila guddaa abboonni kun ilmaan kanaa rahmata godhuu qaba. Rahmata nasihaa isaa yaadu, rahmata barsiisuu, rahmata gorsuu, rahmata kana ba'atee dardarummaa tana, mucaa dardarummaan itti taphatuu jirtu kana, intala dardarummaan itti taphatuu jirtu kana ba'atanii gorsanii qabanii akka guddatu taasisu rahmata kana. Miilli xiqqaan kun immoo guddaa kabaju. Kabajaan tun jidduu tanaa badde jennaan, jarri lamaan kun adda muramnaan jiruun diigamtee beeka. Asit dalagu jira namni. Dargaggeessaa fi sheekha adda muruu. Dargaggeessaa fi nama da'awaa godhu adda muruu. Dargaggeessaa fi dargaggeetti fi beera nagaa Rabbi abbatu Quraana qara'u adda muruu. Dargaggeessaa fi manguddoo adda muruu jechuudha. Dubbii manguddoo tan akka waan zamanni itti dabre, isaan abbootaa bar, isaan hin hubatanii bar, isaan zamanni isaanii kutee bar. Akkana yoo goote sii kuttee beeka, gaalli siin ka'ee beeka. Kana aduwwiitu irra dalagatu. Li'annahu dargaggeessi kun raareetti faca'ee akka kasaaruuf nama da'awaa godhurraa muruu qabda. Sheekkanirraa muruu qabda. Imaamarraa muruu qabda. Manguddootarraa muruu qabda. Hoggan san maaltu jira? Raareetti garsii bahee jechuudha. Bakka jala dheessu hunda jalaa gabbaafte, raaree tana keessa dhukkee irraa kaafte. Masii galaa. Laysa minna man lam yarham sagiirana wa yuwaqir kabiirana jedhan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kun hundi as oofi chi oofi wanni inni nama barsiisu, iimaanni Rabbitti amannuu fi aqiidaan tawhiidni Rabbii keenya tokkichoomseen fi hujiin itti ajajamne wal qabattuudha jechuudha. Tokko tokko biraa hafuun tokkorra dhiibbaa godha. Yoo iimaanni hafe hujiin hin jirtu. Iimaanni dhabamnaan wanni hojjetanii itti sawaabeeffaman takka illee hin jirtu. Iimaanni jiraatu wajjiin yoo hujiin dhabamte hujiin fashal. Min usuuli aqiidati ahli sunnati wal jamaa'a, aqiidaa bu'ura aqiidaa ahli sunnati wal jamaa'a, al-iimaanu yaziidu wa yanqus. Al-iimaanu yaziidu bittaa'a wa yanqusu bil ma'siya. Bu'ura kun. Iimaanni ni hanqatas, ni ir'atas, ni guutamaas. Hujiin nuti hanqifnu tun hanqina iimaanaa fiddi. Yoo Rabbi rahmata namaa godhe malee deemee deemee iimaana san gama zeeroo godhuu deemti. Iimaana san gama zeeroo godhuu deemti. Kana shari'aan nu barsiifti. Akhlaaqni itti ajajamne kunii fi iimaanni itti amannu, tawhiidni isaa jecha wareegamne walitti hidhaadha. Yoo hujiin tun badde, hujii silaa waajibaa ta dalaydellee sawaaba irraa dhabde. Sawaaba salaataa, sawaaba soomanaa, sawaaba hajjii, sawaaba zakaa, sawaaba san dhabda. Nabi alayhi salaatu wassalaam hadiisa keessatti nuu ibsanii turan. Atadruuna manil muflis. Ni beektan, hadiisa kana isin hundinuu duba. Nama deegaa jechuun ummata kiyya keessatti maal hogga jedhan, nama salaata qabatee, soomanas bareechee, hajjis bareechee, zakas bareechee fuula Rabbii dhufe. Rakkoon isaa immoo haalaa fi amala keessatti hanqina qaba. Tokko dhawee, tokko miidhee, tokko maqaa balleessee, tokko horii isaa saamee, tokko dhiiga isaa dhangalaasee akkasii fuula Rabbii dhufe. Salaanni isaa immoo bareeda, soomanni isaa bareeda, hajjiin bareeddu, zakaan bareeda. Irraa qeebalama Rabbi biratti. Subhaanallah. Qacellotti ilaala. Quuba tokko hin qabu. Laakiin hogga dhufee fuula Rabbii dhaabbatu galmee yakkaa itti as baate. Galmee dhiigaa, galmee horii yakka horii, galmee yakka maqaa namaa balleessuu, galmeen tun hundi itti as baate. Fuula Rabbii dhaabbate gabrichi. Gabroota kanaaf Rabbiin warra himate kanaaf salaata bareedaa isaa san, zakaa bareedaa san, hajjii bareedduu sanumarraa ka dhiigni isaa dhangala'eefis, ka horiin isaa saamameefis, ka maallee horiin isaa saamameefis, ka maqaan isaa badeefis hundaafuu hiran. Wanni biroo hin jiru inni guyyaa yoo wanni inni qabu tun waan namaa san irraa kafaltee waa hafaniif wayyaadha. Yoommoo oduma hiranuu dhumtu, dilii jara sanii fuudhanii namticha kanarra kaayanii ibidda jahannam seena jee Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maaltu namticha kana kasaare amma? Aqiida dhabe. Aqiida dhabe. Aqiida hin dhabne, aqiida qaba namtichi kun. Salaata dhabe hin dhabne. Soomana dhabe hin dhabne, zakaa dhabe hin dhabne, hajji dhabe hunda hin dhabne. Irraa qeebalamtee Rabbi biratti. Silaa qeebalamuu baattee hooma sanuu irraan kafaltu beeku. Walitti hidhaadha iimaanaa fi aqiidan, salaataa fi kheyriin dalaynuu fi kun walitti hidhaa ta'uun ma'anaan isaa kana. Salaataatuma waa balleessu, salaataatuma ribaa dalagu, salaataatuma hatuu, soomanaatuma miidhuu, soomanaatuma arrabsuu, soomanaatuma maqaa balleessuu, hajjaatuma hajji. Hajjii meeqafaa hajja namni naggaadeen amma oggu 10 hajja, 20 hajja kan hunduu amma as keessa tuulaa beeka. Laakiin hogguma dura xayyaara irraa gabbu'ee guyyaa gama hujii gabbu'ee hujitti gabbayee akkana dukkaana lallaalee dura kabala hojjetaatiin eegala. Ee haajii kiyya, ee hajjite, waa hajjitee yaa haaji. Haajiin hajjiin 20ni nama miidhurraa sin dhoorkin, hojjetaa si bira hojjetu kabajuu irraan baratin, maal abbaa keetiin na hajjite? Hajjii tam deemte? Hajjii akkam deemte? Kana aqiidan wanni dalaynuu fi hujiin nuti hojjennu walitti tokko. Kabajaan tuni bakka hundatti mul'attee aqiidan akka sirrii taatu irra dalaguu barbaachisa. Aqulu maa tasma'uun wa astaghfirullah lii wa lakum wa lisaa'iril muslimiin min kulli dhanbin wa khati'a. Astaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين حبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحابه أجمعين. بريان إسلاما، يقول النبي صلى الله عليه وسلم: المسلم من سلم المسلمون من لسانه ويده. Islaamummaa fi hojiin nuti hojjennullee walitti hidhaa akka taate. Nama muslimaa jechuun nama namni muslimaa arraba sarraa najaa bahe, harka sarraa najaa bahe jedha Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nama arraba isaa eeggatu, nama.